Bulchiinsa aanaa Jiillee Dhommogaatti konfiraansiin nageenyaa fi haraaraa gandoota ollaa waliin ganda baxxeetti geggeeffame. Kaayyoon konfiraansii kanaa inni guddaan hawaasni gandoota lamaanii kanaan dura sababa lafa daangaa irratti irra deddeebiin wal dhabaa turaniin haraaraa fi sababa rakkichaa irratti furmaata waaraa kaa'uuf kaayyeeffatamee kan adeemsifame ta'uun seerameera. Madda rakkichaa irratti gadi fageenyaan mari'achuun abbootiin amantaa malkaa Jiillee murteessuun hawaasa gama lamaanii irraa yaada fudhachuun murtee kaa'ame irratti waliigaluun sagantichi goolaba argateera. Saganticha irratti bulchaa olaanaa aanaa Jiillee waajjirri qonnaa aanaa Dawaa Caffaa hawaasa biroon sagantaa misoomsuun dhimma waldhabdee hawaasicha irratti murtee malkaa Jiillee gaafatamaa waajjira qonnaa aanichaa olaantummaan seeraa kan irratti kabajamu ta'uu heeraniiru. Nageenya dhabne kan mootummaa bukkee dhaabbatanii lola ifaatii jammaree amma axaayii jiru mandugguma Jiilleetii fi majlisa abbaa amantii Jiilleetii caasaa nageenyatii fi gaggeessaa keenya waliin taanee nageenya keenya kan horan. የክልሉ የሰላም ሁኔታ ከመሻሻሉ ጋር ተያይዞ እንዲሁም ሌሎች ባለድርሻ አካላትን አሳትፎ ከፍተኛ እንቅስቃሴ በማድረግ የክልሉ አጠቃላይ የቱሪዝም ሁኔታ እንዲነቃቃ ናኖ አማራቲ ጥየፈኖን ኢጃርሳ ነገኛ ፊ ሆጂወን ሚሶማፍ ከነሜ ጉዲና ፊ ኦልከይንሰ ደሜ ቱሪዝሚቲፍ ቆደ ጉዳ ጉማቻ ጅራቹ ቢሮን አዳ ቱሪዝሚ ፊ ስፖርቲ ኢብሴ በረባጀታ 2018 ጂኦተ ጃን ደርበን ኬሰቲ ደሜን ኩን ናንቸቲ ብሪ ቢሊዮነ 7.8 ዮል መድሲሱን ኢብሰሜራ ኢትጋፈተማን ቢሮ አዳ ቱሪዝሚ ፊ ስፖርቲ ናኖ አማራ መልካሙ ጸጋዬ dhabamuun nageenyaa naannichatti mudatee ture guddina damee turizimii irratti dhiibbaa uumee turuu yaadachiisaniiru. Ga'ee nageenyi damee turizimiif qabu olaanaa ta'uu heeranii yeroo ammaa naannichatti haala tasgabbii nageenyaa dhufe hordofee daawwattoonni biyya alaa bakkeewwan hawwata turizimii daawwachuuf akka dhufaniif carraa uumeera jedhaniiru. Bara baajataa 2018 kanatti ji'oota 6 darbanitti turistoonni miiliyoona 10.2 ta'an bakkeewwan hawwata turizimii naannichaa daawwachuu isaanii ibsuun kana keessa daawwattoonni 24,000 ta'an turistoota biyya alaa irraa dhufanidha jedhaniiru. Haaluma kanaan ayyaana cuuphaa osoo hin dabalatiin galiin birrii biiliyoona 7.8 argamuu himaniiru. በዓለም ላይ እንደምታዩት ጠንካራ ኢኮኖሚ ያላቸው ይህንን ዘርፍ ችላ ያሉ ሀገራት አሁን ያሉበት ሁኔታ ሁላችንም የምናየው ነው። ይህንን ጉዳይ በሚዛን አስተካክሎ መምራት መስራት መገንባት ያስፈልጋል። humni qilleensaa Itoophiyaa humnoota Itoophiyaa tuquu barbaadaniif daawaa amansiisaa ta'uun biyya kan dhaabedha jedhan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed. Agarsiisni qilleensa irraa leenca gurraachaa waggaa 90ffaa humna qilleensa Itoophiyaa bakka Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed argamanitti kabajameera. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed humni qilleensichaa waggoota 90 kana keessatti bu'aa bahii hedduu dabarsuu heeraniiru. Humni qilleensa Itoophiyaa humnoota Itoophiyaa qaanessuu fi weeraruu barbaadaniif daawaa amansiisaa ta'uun biyya kan dhaabedha jedhaniiru. Akkasumas Itoophiyaa bira darbee bara xumura bulchiinsa koloneeffataa naannoo qilleensa Taanzaaniyaa kan eegee kan Afrikaanota boonsudha jedhaniiru. Humni qilleensichaa meeshaalee ammayyaa kan hidhatee ga'umsa olaanaa irratti akka argamu ibsaniiru. Nuti Itoophiyaan ala haadha hin qabnu kan jedhan Ministeerri Muummee kun Itoophiyaan haadha keenyaa bakka bu'insa hin qabne ta'uu hubannee ulfina biyyaaf waliin hojjechuu qabna jedhaniiru. Humni qilleensa Itoophiyaa waggoota 5 dhufan keessatti humna hamma qabu dachaan dabaluuf ammas xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhaniiru. አበክራ የምትሰራ ሀገር ናት። የማንንም አትፈልግም። የራሷን በየዋህነት በተላላ ባጭር ጊዜ ድል አሳልፋ አትሰጥም። የተሰጠ ካለም ማወራረዷን አትተውም። sagantaan maaddii guutuu fi ashaaraan magariisaa oomishni dammaa akka dabaluuf gumaacha olaanaa qabaachuu ministeerri qonnaa beeksise. Haalli qilleensa Itoophiyaa mijataa ta'uu fi ashaaraan magariisaa bosona uwwisuun fayyadamummaa diinagdee lammiilee hedduu dabalaa jira jedhameera. Ministeera qonnaatti gorsaan deetaa ministeera gita qabeenya beelladaa fi qurxummii Girmaa Mulgeetaa tajaajila oduu Itoophiyaatti akka himanitti sagantaan fooyya'insa oomishtummaa qonnaan oomisha dammaa irratti bu'aan gaarii
gaarii argamaa jiraachuu eeraniiru. Keessattuu sagantaaleen maaddii guutuu fi ashaaraa magariisaa kaka'umsa lammiilee gara horsiisa beelladaatti guddisuun oomisha dammaa irratti bu'aa olaanaa argamsiisaa akka jiru ibsaniiru. በዚህ ዓመትም አምና ካገመረትነው በላይ ለማምረት ነው እየሰራን ያለነው።